Miira keessa na galchaanchi. Na dhungadhu shimime tokko. Mama afaan si dhungadha sababa isaatii bittaadha moojoo yoo jiraate fidi siin jenne bara. Laa wallaahi hin jiru ishii na dhungadhu tokko kunoo. Wallaahi laazim ajjadii. Viidiyoo isa bira jessa argite sana dhungadha. Wallaahi maqaa rabbilaa ajjadii tokkon si dhungadhaan immoo hidhii keerra. Ajjadii qabaa ufaaraan ta'in gaadha. Ilaa. Allah laasin naman taatu. Wallaahi ilaa baa'u hidhii walitti hin banin kan namni sun gotu bicuu walitti qabate. Aywa. Ilaa shoo. Harka kee fuudhi karraa. Wallahi fatti amarmaan kun na dhukkube kolfaan. Ilaa taa'ee kaate sittadii ilaa. Wallahi laazim fatu amma mucaan. Beekeer ilaa as jedhe ilaa. Koi fatu mucaan amma miira. Ija keer. Ilaa morma kee jala ilaa morma kee jala ilaa. Waan asitti mudhagai. Funyaan keerra ilaa. Dhagai waan asitti. Ilaa gurra keerra ilaa gurra kee jala ilaa. Dhagai waan asitti. Ilaa harma keerra. Mucaan amma siistariin koo miira keessa galtee baate na azante wallahi laazim. Siyyuu miira keessan galchaan. Anama miira keessan galu dubartiin miira keessa na Miira sakaanii. nan galchuana dhiirriyyuu miira keessa nan Wallaahi ashu sin galcha. wallahi dhiirriyyuu miira keessa nan galchuan dubartii Wallaahi rabbi shaahi sin galcha. akkam goote Akkasaa akkanaan sitti maaree meena waamina laali. Wallaahi dhiira kotte duudaa dhaga kan sin galchiina. Wallaahi akka ija adii qofa garagalchite ija adii qofaan na laaltu si godhaan. Wallaahi laazim albaadii. Albaadii gaafa gorte kaa. dhiirri Idiin kee roga qabdi meeqa bilbilaan miira keessa na galchuu jedhee dadhabe ati dhufuu baatu wanta ati miira keessa na galchitu hin jiru dhiirriyyuu Wallaahi ashu rabbi nagaan nan bulchi miira keessa sin galcha. maal goote Akka saaqaa maanii na argita. Kotte duudaan sila dhiirri tokko qaamaanuu sin galchuuyyii telefoonaan si galcheen seera sitti muraan. maal jechuudha taayee maal Daqiiqaa ruubii sa'aatii natti hin fudhatu yeroo miira keessa si galchu. Minuna shaanchi dammo. Maal jechuudha? Dubartiin tokko akkam miira keessa nama galchiti dubartii akka no dhiira tokko miira keessa galchuu hin dandeessa. Si nama na ishii dhiira tokko miira keessa galchitu garuu dubartii tokko miira keessa akkamitti galchitaati? Laana waamina laali yoo onnee qabaatte kaala balazaa moo waa tokko naasanii zimmi jedhe. Laalaa achumatti Ijoollee lafti nagaa dhaga'een taaptaaf godhaan mataa. Wallaahi laa yoo ofitti amanamummaa qabaatte mana duwwaatti na waami. Qobaa keenya anaaf si qofaa haa ta'u si galcheef dhiisee golaalta. No si waam. Akkas taanaan. Sodaatta bari Ani shakkeen lama qabda ta'een beekwaan dogoggoruu barbaadaan jiru. Barreen mana Maaru lama qabaachuuf miti bar nama galchuun lama qabaachuuf miti. Naan sodaadheeraan barriin mana kootitti barriin mana keetii walii xalaata tiktooka irratti malee. Ilaa argitee ofitti amanamummaan qaba. Ani immoo dhiira bira bulee ofitti amanamummaa nan qabaadha maaliifi nama baqachuun duratti yoo namni si bira jiraatte akka sammuun kee miira keessa si galchu amanta. Namni dhufee dhiifatee nan galchitu ettee nan galchitu etteetuma dhiifta. Wallahi dhugaadha. Ilaa nama dhiira bira bulaa yoo bulee ofitti amanamummaa yoo qabaatte hin galu. Qobaatti hin dhufin nama biratti kottoo miira keessa na galchi.
Nama maaruu kun nama biratti dhiirri akkamiin nama galcha. Ana beekti miira keessa dhaltuu agooti tiifan miira keessa galaan dhiiraayyuu miira keessa galeen beekuun akka xabiitti maal jechuudha. Hai. Maaruu akkasiin jedhin kaa nama fayyaa qabu miira keessa gala bar. Ingalu. Wallaahi maqaa rabbi nama dhukkubsataatiin galu. Fayyaa ta'een beekamu. Saayinsiin arginee wallaahi rabbi shaahin namni fayyaa qabu. Miira keessan galu yatti bari koonjiyyee ol galii murteessi murtoon kan rabbiiti. Qoonjiyyee. Habiibti namni tokko miira keessa hin galle jechuu yoo dhukkubsate. Miira keessa nan galaa ilaa akkana jedhama shii odee kwaasaa ilmoo namaa miira keessa nan galaa naman jaalladhuufan galaa jedhama. No. Nama jaallattu tokko dandeesseen obsitu wallaahi dhugaadha bar. Madee miira keessan galuun jedhamu. Astaghfirullah lazim tawbaa tubtu. Yeroo Addama taasifamee lafa si kaa'e bar maa dhugaadha gameeqoon. No inni miira keessa nan galchina nan aarsine sammaan na aarsiyan maal jechuudha kun. Ishoo baga sin aarsin inni rooyyana qofaa. Inni sun nan aarsine isa kanan na aarsi akkamitti akka ta'u. Innani miira keessan si galchee demoo. Isaatti miira keessa na galchitu isa kanan na aarsila. Inni duraani nan aarsi. Laaru yana sin galchu maa isa dhiirri nuu yooti jaallatte malee si galchuu hin danda'u beektasaa. Si amansiisu ennaan diddeenatti jabaatti bar. Isa kamii? Isan sin galche ennaan hin galchitu jettee. Ina manua. Garuu Ture baru waan ta'eef si durba miti dhiira irrattuu galeen beeku miira keessa nama kooti kan ta'e nala waan hin jiru zimbiloo maal an horiidha moo nama. horiinuu habiibti daftee hin galtu yoo waggaatti galti mureettiin inni si hoolaan argine akkasiin eegee raaftu yeroo miira keessa galte. Waggaatti madan galtu miira keessa. Wallahi ergasii wallahi dhugaadha maa hoolaan geessina bara korbeessa babbareedaa bira. Wallahi laazim naman taatu fatte. Si addammoon bareeda maara maashaallah. Ilaa amma miira keessa na galchuuf akkana dhaartaa galaan jiru. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirsanii fayyaadhaa. Fayyaadha. Jedhati immoo waan ammaa saarru irraatti naasayyoon ilkaasee waalaikum salaam. Ani waan isin haasoftan illee dhageenye